Annan tuttuqinaa isin hin tuttuqu. Na jaalattan isin hin jaaladha. Narraa fagaattan isinirraa fagaadha. Bobbaan keenya garagari. Wanni keenya gargar. Namni wanni hin jenne, namni nama isin hin tuttuqne, makluuqa isin hin tuttuqne takka hin tuttuqina. Hin tuttuqina, خلاص انتهينا. Jana janaan halaal isin hin jaanii jiran ka shayxaana jettu ati Naasir, shayxaanni akka keetitti musiibaan Rabbi sitti haa buutu insha Allah. لعن الله، الله يلعنك ويلعن اللي خلفوه. انقلع جي بدس خيسا لما maggaanyaa kuduraa sare najjisa deddeemtu sare. Miira keessa galee. Darasaa hattuu hattuudha. Darasaa hattuu. Muna miira muna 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 miira keessa galee. Darasaa hattuu. Ana kan tokkotti obboleessa kan miira keessa akkatti galtu hin fedhu, maaliif jennaan jaartii nama guddaati, please. والله جننوني، والله جننوني. خليهم. خلاص. اه يا قمر خليهم خليهم، قول لهم دور شغل، يعني ما عندهم شغل، okay. ما عندهم، صحيح ما عندهم، يدخلون في حياتي. Okay, take your time. Big respect to you and have a great time. I'm working, so yeah. You have Let me know if you need some help or if something go wrong, okay? I don't give a shit if they talk shit about you. I don't care. Thank you so much, King. Yes. Thank you. Have a great life. Keep doing your thing. Don't think about what they're talking about. You're always the queen. Queen, always the queen. You know that? Yeah, thank you so much, my Keep king. keep doing your things. Goodbye. Shayxaana warra jettan, inshaa Allah, inshaa Allah, shayxaanni guddaa laal dajjaal san dhufee hirriiba keessatti bakkuma jirtanitti akka lukkutti akka isin godhee isin keessaa lubbuu teesse micirri godhee hafuudha. Micirri godhee isin keessaa hafuudha, wallahi laazim. Walumaa qabdee nu abaaraa jirtaa bal'ina. Maal jechuudha? No, warra jala shayxaana ja'an no commentiin baana, no. Isin eeggadhu gaa du'a ishee. Du'a No, ishee isin hin dhukkee baanu. nutti hin kaasin, warra gubbaan eeggadhu. Anillee eeggachuu qaba liina. Eega akkas Lakki jetteen warra eeggadha halkan halkan. shayxaana Maalu bira shayxaana. qoy maalu bira kaa'ee eeggadha akka natti kan kaloofne yookiin jaartii shayxaanaatu natti dhufaa godhe eeggadha. Takka edaa dhufteeti jaarsa kee dubrummaa galgaluu irraa fudhataa jettee, mee ta akkasii sana eessatti agarre? Faaxuu bar, miciyyoon faaxuu maali maqaan isii san faaxuu jinniin dhalaa babbareedduu feeti. Eesh haada shanyiif balleessuuf onni jetti, shanyiif balleessuuf dhalaa faaxuutti achi siiti anarraa reessa. Bar karaa nama meeqaa karaa bante liina, takka illee hadha banatteetiin akkasi haasaa oolte. Jinnii fi islaamni maarree rishiina walii qaban jettee kolfaan nu fixaa oolte. Akaleesh ustaazuma galeessaa san dhugamaa bar. An by the way warra Ustaazuma mana galeessaa san banatanii taasise. narraa haasawan isniin gooneef inshallah dilii tiyyaa fi ta jinni jinniin yaa'u rabbii beekaa. Tiyyaa fi ta isaa rabbii laal isaanumarratti haa guuru, madaamaraan isaan gannee akkatti barmiidhaan isaan irratti haa guuru inshaa Allah itti fici. Hin galtuufi maa Oromoo teennaan galtuufi bara ajandaa godhachuu malee. Amma kana achitti maamaadha ni beeytani, wanni guddaa wanni na dhagahame amma haala kanaan ilmoo tiyya ilmoo yoon dhalee fidee uummanni keenya hin qeebalu. I'm sorry, በጣም ittiin aara, amma hin qeebalan. Laayi tallaayi, harka lamaan sirraa qeeballa. Kunnuu faareyaa miti, ni beeyna waan ta'eef. Abshir. Ilaala akkasii. Ifin dhaammotin. Namni ilmii qabu akkana. Namni ilmii qabu, namni baratee rakkoon qabu waan takka irra si deeggara yoo lolee. Annan tuttuqinaa isin hin tuttuqu. Na jaalattan isin hin jaaladha. Narraa fagaattan isinirraa fagaadha. Bobbaan keenya garagari. Wanni keenya gargar. Namni wanni hin jenne, namni nama isin hin tuttuqne, makluuqa isin hin tuttuqne takka hin tuttuqina. Hin tuttuqina, خلاص انتهينا. Jana janaan halaal isin hin jaanii jiran ka shayxaana jettu ati Naasir, shayxaanni akka keetitti musiibaan Rabbi sitti haa buutu insha Allah. لعن الله، الله يلعنك ويلعن اللي خلفوه. انقلع جي بدس خيسا لما maggaanyaa kuduraa sare najjisa deddeemtu sare. Miira keessa galee. Wanti illaa Darasaa hattuu hattuudha. Darasaa Muna hattuu. miira muna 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 miira keessa galee. Darasaa hattuu. Ana kan tokkotti obboleessa kan miira keessa akkatti galtu hin fedhu, maaliif jennaan jaartii nama guddaati, please. Jinnii jaalachuun rakkoo osoo hin taane, garuu akkan hubadhutti ani intala Islaamaatii jettee jirta saa holalaa. Hayya. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gizee Qur'aana keessa dubbatu an khalaqa lakumaa min anfusikum jechuun ani lubbuma teessan irraa isinii uume je'e malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubartii amma fakkeenyaa jinniin abiddarraa Gabbuu achitti hadiisa himne. Amma warri as gubbaa gastii gubbaa seentan, guys. Warra gartee Rabbiin akkana jaate akkamitti akkana gootaa naan hin jeena. Ni fudhatta, okay, fudhadhu. Hin fudhatu taanaan deemee mana kan itti haasa'e taa'ina bas. Ilmaan Aadam takkiin Aadam gartee Aadamoonni maleekarra takkiin immoo wanni irra ni caala. Na'am, ni caala. إن الله أكرم الإنسان، نعم، أكرم الإنسان، أكرم ابن آدم. Waliin dinne nuti kana dhuftee wanni hollachaa natti himtu homaa takka hin jiru. Ilmii tee fi keetiif kaayyadhu. Dhalaan da'awaa osoo hogootu ta'e walitti achi baana. Anis daawaan godha, atis daawaa godha. No. كل إنسان مسؤول عن رعيته. خلاص، أنا مسؤول عن نفسي. هي أتلي مسؤولة mataa keetirra. Wanni dhuftee وخلق الإنسان وقال نعم خلق الإنسان. Akka Rabbiin nama uume kanaati ati naa hima, takkinati Oromoodhaa hima hin dinneen. Waan ulamaa'ii takkin uummanni sheekaa dhufee haasa'ee murteessee gaa isaan amma waan biraatiif miti kan isii qabu. Dhuftee ayaata nurra qorate, Quraana nurra qarate, gaafiin sii qabate akkana jechuun isiin viidiyoo sheekota irraa waraabame san hin agarree jechuudha. Ifa manarraa taatu. Hin agarre jechuudha. Isin amma live marra dhuftee waan nuti haasofnu kana dhageessee an jinniin na fuudhe jettee jirta. Ani hin jenne, ragaatti qabdaa jechuu kiyya. Ani ammas irra deebi'ee akkana ta'e no, background itti dhufee, background akkamitti akkana ta'e dhufeen immoo. سيف تعال سلام عليكم سين تو خلاص روحي، انتهينا، ما عندي ما مانع. انا annan tuttuqinaa isin hin tuttuqu. Na jaalattan isin hin jaaladha. Narraa fagaatan isin fagadha. Bobbaan keenya garagari. Wanni keenya gargar. Namni wanni hin jenne, namni nama isin hin tuttuqine, makluuqa isin hin tuttuqine takka hin tuttuqina. Hin tuttuqina, خلاص انتهينا. Jana janaan halaal isin hin jaanii jiran ka shayxaana jettu ati Naasir shayxaanni akka keetitti musiibaan Rabbi sitti haa buutu insha Allah. لعن الله، الله يلعنك ويلعن اللي خلفوه. انقلع جي بدس خيسة لما مجانيا قدرة سري نجيسة دديم سري. Lina. Miira keessa galee. Wanti laa darasaa hattu hattuudha, darasaa hattu. Muna miira muna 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 miira keessa galee. Darasaa hattu. Ana kanan tokkotti obboleessa waan miira keessa akkatti galtu hin fedhu, maaliif jennaan jaartii nama guddaati, please. والله جننوني، والله جننوني. خليهم. خلاص. يا كاميرا خليهم خليهم، قول لهم دور شغل، يعني ما عندهم شغل، okay. ما عندهم، صحيح ما عندهم، دخلون في حياتي. Okay, take your time. Big respect to you and have a great time. I'm working, so yeah. You have work. Let me know if you need some help or if something go wrong, okay? You're always my sister. I don't give a shit if they talk shit about you. I don't care. Thank you so much, King. Yes. Thank you. Have a great life. Keep doing your thing. Don't think about what they're talking about. You're always the queen. Queen, always the queen. You know that? Yeah, thank you so much, bye. Keep King. doing your things. Goodbye. Bye, see you. Okay, guys, akkasiiti shayxaana warra jettan, inshaa Allah, inshaa Allah, shayxaanni guddaa laal dajjaal san dhufee hirriiba keessatti bakkuma jirtanitti akka lukkutti akka isin godhee isin keessaa lubbuu teesse micirri godhee hafuudha. Micirri godhee isin keessaa hafuudha wallahi laazim. شكرا، خلاص شيلي هذا. Okay, akkasiiti. Walumaa qabdee nu abaaraa jirtaa bal'ina. Maal jechuudha? No, warra jala shayxaana ja'an. No, commentiin baana. No, Isin sorry. eeggadhu gaa dumaashee. No, Dumaashee isin dhukkee baanu nutti hin warra kaasin shayxaana warra ja'an. gubbaa eeggadhu. Anillee eeggachuu qaba Liina. Eega akkas Lakki jetteen warri eeggadha halkan sheexaan halkan. sheexaana Maalu bira sheexaana. qoy maalu bira kaa'ee eeggadha akka natti akka hin kaloofne ani yookiin jaartii sheexaanaatu natti dhufaa godhe eegdata. Takka edaa dhufteeti jaarsa kee dubrummaa galgala irraa fudhataa jettee mee ta akkasii sana eessatti agarre faaxuu bar miciyyoon faaxuu maali maqaan isii san faaxuu jinniin dhalaa babbareedduu feeti ees haada shanyiif balleessuuf onneetti shanyiif balleessuuf dhalaa faaxuutti achi siiti anarraa dhiisa hayyee tiyyaa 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 tiyyaa. Tiyyaa ni jirtaa? Waan. Wangeela irraa nu Tiyyaa. gaafatutti. Yaa. Bar kana nama meeqaa karaa banteliinaa takka illee adda banatteetiin akkasi haasaa oolte. Jinnii fi islaamni maarree rishiina walii qaban jettee kolfaan nu fixaa oolte. Akalee ustaazuma galeessaa san dhugamaa bar. And by the way, warra Ustaazuma mana galeessaa san banatanii taasisa. narraa haasawan isniin gooneef inshallah dilii tiyyaa fi tajinni jinniin yaa'u rabbi beeka. Tiyyaa fi ta isaa rabbii laal isaanumarratti haa guuru madaamaraan madaamaraan isaan ganna akkatti barmiilaan isaan irratti haa guuru inshaa Allah itti fici. Hin galtuufi maa Oromoo teennaan galtuufi bara ajandaa godhachuu malee. Amma kana achitti maamaadha ni beeytani wanni guddaa wanni na dhagahame. Amma haala kanaan ilmoo tiyya. Ilmoo yoon dhalee fidee uummanni keenya hin qeebalu. I'm sorry. Bataam ittiin aara amma. Hin qeebalan. Billaahi tallaahi harka lamaan sirraa qeeballa. Kun nuuf haareyaa miti ni beeyna waan ta'eef. Abshir. Laala. Akkasii If hin dhaammotin. Namni ilmii qabu akkana. Namni ilmii qabu namni baratee rakkoo hin qabu. Waan takka irra si deeggara yoo lolee irraa si deebisuu dandeenye gorsaan irraa si deebisa. Jarri kanasuma meeshaan isaa ta'a akkami akkuma nama keenyaa maarree godha reefa koomantii dubbisuu ture hedduu akkana dhaga'ame wallaa laazim hin jaamu akkana hin jaamu never simmeetii na tuyxa wanni kiyya na tuyxa maal jaama haa wanta kiyya na tuyxan. Maal jechuun munaa meeshaan jaarsa han keetii akka metteen gaafattu irraa ol qabu yaali jettuun jaarsan keetii. Dubartiin wallahi mana madaamii tana rakkattee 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 intala umee tokko naa barbaade. Inshaa Allah bar. Munaa dubartii wanni dhiirri akkami beektaa dhiirri amalli nuti qabnu tokko dubartiin teenya yoo kaatee amma dubartiin Oromoo takka Sumaalee takka Oromoo Amaarattu heerumte ni namna. Kun dhugaa kun amala keenya nurra laalin. Elina Nurra laalin. Viidiyoo kiyya ni jala seeni ilaali TikTokii kiyya hin haaqe na fakkaate TikTokiin kiyya wanni wayii maxxansee jenna mee na jala seeni jira ana kiyya irratti mul'atu garuu. Ani bilbila. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami bulaa nagaa fayyaadha. Fayyadu turina ma jirtaa? Waan jira wallaahi gaariidha akkami. Yoo heerumaaf dhufte gaafadhu waan biraa akkas hin gaafanne. Soixaa fi jaarsa. Dhiigara danfisuu ta'e sitti naa dhiise amma. Amma haa turiina kophee malee asiin gad darbuunan. Turinaan tuqinaa. Awwee dalagaa dhabe maaltu waan naan ga'e. Kanaan jaa baraan sargii akkasitti muuziqaa baneetiin hangaree fun tanaa asii haflaa goonee paartii akkasitti dannasu jiru dhufanii narraa balleessanii. An ijoolluma dubara hunda follow isa gootee keessaan barreessitu keessaafuu mee follow naa deebise akka jaanii inni waan barreessuuf se'an ka'a. Itti heeruma jetteetiin intallee Abbaa warraan keetii moo munaa? Ee haa reefun tana fideetiin ture. Anuma soddaa kee hin dagatiniiti Way follow naa ajaa'iba. deebise. Waa Yaa Toofiq Anuma Toofiq qofa dubartii deebise. ammaa irraa eeggadhu jaarsan keetidha. Awwaan itti gosu wallaahi. Suuta jaa suuta jaa suuta jaa wal dhaggeeffadha suuta jaa. Dubartoota Oromoo irraa eeggadhu jaarsan keetirraa. Follow nu deebisi. Akkam ta'uu naa ta'e. Follow nu deebisi. Mee akkami dhiisi waan hin dubbifamnellee dhiisi narraa hin dubbisu waan akkasiisanii hin dubbisan. Ana faana jala deemanii intaloo wallaahi natti toltee jirta. Dalagaan mana madaamii na ajjeese ishii diamondii yoo naa kanne naa barbaadi. Diamondii isaatiif isii heerumuu jinni waan ati yaaddu if dura kiloomeetira meeqaan beekallee maqaan kun bilaashitti.